biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu fayyaa nu haa kennu beela nurraa balleessu ofii keenyaaf immoo akka wal barree wal yaadnu waaqni nu haa qarqaaru wanni guddaan wal yaadachuu wal gaafachuu wal qarqaaru kana kan barbaachisu yeroo baay'ee anan immoo wal qarqaaruun ammas hin jiru bira wal qarqaaru malee immoo gatii qabu gosni biraa baay'ee wal qarqaaraa nu waliin qarqaaru mee waaqni yaada keenya tokko godhee akka wal qarqaarnu nu haa qarqaaru waaqnis fayyaa nu haa kennu beela nurraa balleessu kuma nurraa balleessu nu asitti nagaa jiraannaa biyyatti ummanni keenya hin beelaa hin rakkataa waan baay'ee irra gahaa hin dhageenya kan ammoo rabbi nurraa kaasu diina nurraa kaasu biyya keenya nu haa deebisu fayyaa ta'a.